Sagalee Waaqayyo irra akkasiin jedha. Raajiin amma raaju fudhadhu. Biyya jirturra, bakka jirturra, lafa jirturra, nigdii keessa, bizinesii keessa, daldala keessa, maasii qonnaa keessa, iddoo jirtu dhaga'i. Waaqayyo awwaala kee nan baleereera yaa. Mee sagalee kee baas fudhadhu harka har'a awwaala koo banamaa jedha. Kanuma dhuftee dhugaa baata. Inni dhuftaa? Waaqayyo awwaala kee banaa. Awwaalameera jechuun maal jechuudha? Hin biqilu jechuudha. Sagalee Waaqayyoo keessaa walii wajjin jalqabna. Macaafa Ermiyaas raajichaa boqonnaa 37 lakkoofsi 13 akkas jedha. Isin yaa saba koo, ani awwaala keessan banee isa keessaa yommuun isin baasu, ani Waaqayyo akkan ta'e isin iyyuu hin beektu. Maaloo keessaa isin banee? Awwaala kee banee keessaa gaafa si baasu Waaqayyo akkan ta'e hin bartaa. ሕዝቅኤል ምዕራፍ 37 ቁጥር 13 ላይ ያለው ቃል እኮ ነው። በጣም የሚገርማችሁ የተቀበረ ሕዝብ ማምለክ አይችልም። ስለተቀበረ ማምለክ አይችልም፣ መዘመር አይችልም፣ መጸለይ አይችልም። ለምን? ቀብር ነዋ። ቀብር ቦታ ዝማሬ የለማ። Namni iddoo awwaalameetti faarfachuu hin danda'u. Awwaala keessara waan ta'eef. Awwaalameera jettee gammadeeraan hin jiru. Kottaa waan dubbadhaa waa sadii. Waan kun sadan siif ta'a. Awwaala kee banee keessaa si fuudha. Isa booda maal jettaa? Waaqayyo akka ta'e barta. Mee Waaqayyoon akka ta'e nan bara jedha. Yeroo maal keessaa baatu? Waaqayyummaa isaa kan itti bartu awwaala mana kee, awwaala gaa'ela kee, awwaala hojii kee keessaa banee gaafa inni si baasu. Yommuun awwaala kee banee keessaa si baasu. Yeroo maal godhu? ክርስቶስ ሞተ ብቻ ሳይሆን ወደ ሲኦል ወረደ። ያ የሞትን አየንዳ አለቃው ሰበረ፣ ትውልድን ይዞ ወጣ። Isin warra dhaloota du'a keessaa ba'eedha. Du'a keessaa baatee jennaan maaltu ta'a? Du'een ture jedha. Amma maal taate ree? Bakka. Amma hin kaate waan ta'eef faarfachuun, lallabuun, kadhachuun, birrii kennuun, waldaa bituun, makiina bituun siif kennameera. Du'a keessaa gaafa kaatu lammaffaatu maaltu ta'a beektan? Du'i lammatan jiru. Mee sammuu keessa yaada du'i lammatan jiru jedha ayyaati. Kaaneerra waan ta'eef du'i lammatan jiru. Harka kee as qabi. Yeroo awwaala keessaa baatu warra du'anii wajjin utuu hin ta'in warra jiraatanii wajjin jiraatta. Mee ani warra jiraatanii wajjin nan jiraadheedha. Maaliif warra du'an keessaa waan kaaneef. Lammaffaa dhaladheen jira. Amee jira yaa kaa. Lammaffaa dhaladheen jira waan ta'eef warra faarfatanii wajjin nan faarfadha. Warra bo'an hin argu. Hin kaa. Waaqayyo mataa kee fayyisu. Du'aa ka'uudhaaf milikkiti isaa kadhachuun, faarfachuu, boo'uuf gadduun keenya miti. Naggaadee, barata, barsiisa, waajjira mootummaa adda addaa keessa kan jirtu har'a Waaqayyo akkas jedha awwaala kee baneera. Yeroo awwaala kee banu Waaqayyotu Waaqa ta'a. Mee harka keessaa jiru Waaqayyo jedha. Waaqummaa kee dubbadha jedha. Awwaala koo baneedha. Waaqummaa isaa dubbachuun barbaadda. Qabru ተከፍቷል። Ani Waaqayyo akkan ta'e isin hin beektu. Ani Waaqayyo akkan ta'e isin maal taatu? Hin beektu. Waan maal ta'eef? Yee. Waan awwaala baneef. Awwaal harka kee akkas godhi. Awwaalli koo banameera jedha ayyaata. Hin jiru isatti jettu itti galeen sii guuta. Ija keen argita. Afaan keen dhugaa baata. Awwaalameen jira kan jettu dhaggeeffadhu. Awwaala kee banuudhaaf dokteeriin hin jiru. Awwaala kee banuuf firri hin jiru. Awwaala kee banuuf akaafaan hin jiru. Si awwaaluudhaaf akaafaan jira. Si awwaaluudhaaf firri jira. Si awwaaluudhaaf beekaan jira. Hin kaa! Awwaala kee banuudhaaf, seenaa kee jijjiiruudhaaf, si guddisuudhaaf, lafatti kuftee si kaasuudhaaf Waaqayyo jira. Awwaala keenya banuudhaaf fira hin qabnu. Awwaala keenya banuudhaaf beekaa hin qabnu. Nu awwaaluudhaaf fira qabna. Awwaala keenya banuudhaaf fira hin qabnu. Ati gaafa awwaalamtu namni si awwaalu si wajjin awwaalama. Ati garuu na awwaalamte taanaan gaa'elli kee na awwaalame, dhalli kee na awwaalame, maqaan kee na awwaalame, eenyummaan kee na awwaalame, ulfinni kee na awwaalame. Anatu du'e taanaan zawudee duwwaatu du'e miti. Agalgilootiin koon du'e, dibati koon du'e, gaa'elli koon du'e. Nama tokko du'e sitti hin fakkaatin. ያ ሰውዬ ውስጥ ያለ ትውልድ ተቀብሯል። ሰውዬው ከሞተ አንድ ሰው ብቻ አይደለም እኮ። Ergaan si qaba. Maqaan kan duute, gaa'ilaan kan duute, Yohaannis 11:11. Yesuus kana erga dubbatee booddee, "Alaazaar firri keenya rafeera, ani immoo dhaqeen isa dammaqsa" isaaniin jedhe. Awwaalli Alaazaar firri keenya rafeera, dhaqeen isa dammaqsa ያለው ኢየሱስ ነው እንጂ ዘመዶች አይደሉም። ዘመዶች እኮ የቀብር ስነ ስርዓት ጨርሰዋል። Haadha koo, obboleessa koo, fira koo, maatii koo, saba koo, Oromiyaa, Itoophiyaa, warri duuteetti nuun jedhan, warri duuteetti nuun jedhan, warri awwaala keenya himan, warri labsii nurratti baasan, Yesuus dhufee nu dammaqsa. Dhaqeen dammaqsa, dhaqeen dammaqsa, gaa'ila du'een dammaqsa, agalgilooti du'een dammaqsa, eebba du'een dammaqsa, hojii du'een dammaqsa. Awwaalli kee banameera. ኢየሱስ akkas jedha beeka። ሌሎች እንደዚሁ ያሉ አይደለም። ሞቷል ጀና ተኝቷል ጄ ቀስቅሴን አነሳለሁ። አልዓዛር የቀበሩ ሰዎች እያዩ፣ አቤት አቤት አቤት፣ ማን ነው ማን ነው ማን ነው? ቀባሪዎች እያዩ awwaaltonni keetu arganii awwaalli kee banameera። እሺ baay'een keessan amma jechoota kana akka ergaatti fudhadhaa። Du'eera labsiin ba'e Oromiyaa keenya, lafa keenya irratti, Itoophiyaa keenya irratti, magaalaa baadiyyaa keenya irratti, sanyii keenya kan wal nyaachisu, hortee keenya kan wal nyaachisu, akka nuyi wal ajjeefnu kan godhu inni kaa'ame sun har'a du'eera nurraa. Kaaneerra nu ergaan qaba. Gaa'illi nama awwaalame, hojiin nama awwaalame, maqaan nama awwaalame, dibati nama awwaalame, Waaqayyo dhaqee bana። እስኪ የኔ መልእክት ነው የምትላችሁ፣ ይሄ ስብከት የኔ መልእክት ነው የምትላችሁ፣ ቀብሩ ተከፍቷል። Kana irratti bartoonni isaa, "Yaa gooftaa, yoo reeffa ta'e hoo in fayya" jedhaniin. Yesuus akka Alaazaar du'ee isaanitti dubbate. ቆይ ቆይ፣ yoo maal ta'e hoo? Yoo rafeera ta'e maal ta'a? In ka'a. Yoo ta'uudhaa baate hoo? Du'aadha. Gaaffisaa isa gaheetu yoo rafeera ta'e hoo hin ka'a. Ammuma iyyuu immoo, "Waanuma ati isa kadhatte Waaqayyo akka siif kennu ani nan beeka" jette. Yesuus yommus, "Obboleessi kee in ka'a" ittiin jedhe. Eessa jirta yaa namaa kiristaanaa? Namni Yesuusitti amante akka jedhe sagalee Waaqayyo Yesuus, obboleessi kee hin ka'a. Obboleessi kee maal ta'a? Jedhi ka. Obboleessi kee siif haa ka'u። የአና ማህፀን ተወለደ ሳይሆን ዘጋው። የተዘጋ ማህፀን ላይ አና ታለቅሳለች። ኤሊ ግን ይሰድባል። ለምን? የሞተ ሰባኪ ስለሆነ። አይዞ ጌታ ይሰጣል አላለም። ሰካራም አለ። አልጠጣውም አለች። Lallaba nama du'aa ka'e poosaat raadiyaas isa caalu keessaa waan ba'eef nu hin ceena። Ameen jedhi kaatu hin dabarraa። ኤሊ እኮ ሰካራም አለው። ለምን ሰካራም እንዳለ ታውቃላችሁ? የሌለ ነገር መስሎ ነው። ግን ለእሱ አለ። ተስፋ አትቁረጥ። የተስፋ እስረኛና የፖሊስ እስረኛ አንድ አይደለም። ተስፋ ያሰረው ማን ነው የሚፈታው? ተስፋ። ፖሊስ ያሰረው ወንጀል ስለሰራ ፖሊስ ነው የሚፈታው። Poolisiin hidhamaan iyyuu jira bara kan abdiin isaa ka'umti poolisiin qabee nama hidhu kuni tokko tokko hidhamaan inni nu hidhamiti, isa immoo abdii isaati dheera. Isa dhumaa walii wajjin ilaalu. Maaliif duune? Tokko, namni gaafa du'u maaliin du'a? Maqaa, hojii, nafsee, jireenya, gaa'ila, humna isaatiin du'a. Gaafa isin du'aa kaatan hafuura koonsi keessa kaa። እናንተ ከሞት ስትነሱ ምን አስቀምጣለሁ? መንፈሴ እናንተ ውስጥ አስቀምጣለሁ። Ani hafuura koo isin keessa nan kaa'a. በቃ dhaabi dhaabi maaloo koo Hafuura koo. Namni duute jirta. Hafuurri jireenya, hafuurri dhugaadha, hafuurri kennaadha, hafuurri si keessaa Waaqayyoodha. Maaloo kun sin keessa kaa. Hafuura koo. Sin keessan kaa. Hafuurri kun si keessaa baanaan nibiratii isaa Waaqayyo fudhateera. Ati maal taate? Hin deebite lafa kee. Seera uumaa keessaa Waaqayyo bofaan maal nyaadhu jedhe? Namni maal irraa dhalate? Isumatti deebina jechuudha. Gaafa hafuurri kun nu keessaa ba'u biyyoo bofannu nyaataa jechuudha. Nibiratii Waaqayyoo kan godhe anaan, nibiratii Waaqayyoo kan godhe jaakettii kootu hin ta'in, hafuura Waaqayyoo dhakkee jiru. Hafuurri akka jedha macaan namni dhoqqeedha, dhoqqeettis biyyoodha, biyyoottis hin deebi'edha. Argitaa, biyyoo kana keessaa jirti namittiin kan nyaattu. Isat akka bofni sin nyaanne maal godhe? Du'aa kee kaaseen hafuura koo isinitti. In ka'a. Du'aan kee in ka'a akka boofni si hin nyaanneef hafuura si keessa jira. Yeroo du'aan kee ka'u ameen jedhaa yaa kaate. Wanti si rakkisu hin jiru bilisummaadhaan deemta. Bilisummaan deemuudhaaf waan duute keessaa ka'i. Hamma mootiin du'aa sammuu keenya irra jirutti bilisummaan hin jiru. Kan si ajjeesu yaadaa deemta. Isa si ajjeesu harkaa baatee jennaan bilisa. Bilisa jechuun waan nama rakkisu lafa kaa'achu jechuudha. Guyyaa irraa kaasee waan si rakkisu lafa kaa'atteetta. Kanaafis jedhe Hisqi'eeliin ati isaanitti raajii raaji jedhe. Yeroo waa kaatu warri si awwaalan si argu. ስለዚህ እኮ ነው ዳዊት ጠላቶች እያዩ ራሴን በዘይት ቀባው። ጠላት ከሞተ በኋላ አይታይም ማለት ነው ቅባታችን። አዋጅ አዋጅ! Har'a ergaan si qaba. Warri si awwaalan utuu arganii Waaqayyo si kaaseera. Yohaannis akkas jedhe isa wajjin duutanitti yoo ta'e isa wajjin du'aa kaafamtaniittu። ይሄ እኮ ጥምቀት ነው። በውሃ ተጠቀም ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስን አመን። ስጋችን ውስጥ የክርስቶስ ስጋ አለ፣ ደማችን ውስጥ የክርስቶስ ደም አለ። የክርስቶስ ደም የሞት የተነሳ አምላክ እኮ ነው እንጂ ገና ሞት አይደለም። Foon du'aa ka'e fudhanne። የክርስቶስ ሞት ከነ ስጋና ከነ ነፍስ ነው አይደለም። እኛን የወሰነ ስጋና ደም የሞቴ ሳይሆን ከሞት የተነሳ ስጋና ደም waan du'aa ka'e fudhanne dhiiga du'aa ka'e foon du'aa ka'e fudhanne. Kanaaf foon keenya keessa foon du'aa ka'etu jira. Dhiiga keenya keessa kaanserii hin hojjetu. Paturii ija nama dhiyaas. Dhukkubni gabiraa hin hojjetu. Dhiiga keenya hin fudhattu harka. Foon du'aa ka'e dhiiga du'aa ka'e Kiristoos keessa jira yaa. እስኪ boo'ichi nagaa'edha. Waaqayyo du'aa koo kaasereedha. Ani hafuura koo isin keessa nan kaa'a isinis hin jiraattu. Biyya keessan keessattis isin nan galcha. Yommus ani Waaqayyo kan akkana dubbadhe kana godhes isin hin beektu jedhee kana Waaqayyotu dubbate. መኪና የያዘ ሰው ይፈተሻል። ልብ በሉ። በእግር የሚሄድ ሰው ይፈተሻል። ይሄ እኮ ለሀገሩ ጥሩ ነው። ግን ፍተሻ የሌለ ቦታ አለ። የት ነው? በ plane ስትነሳ መልእክት ነው። ፍተሻ የሌለ ቦታ አለ። በመንፈስ ትነሳለህ፣ በበረከት ትነሳለህ፣ ሳይፈተሽ ትኖራለህ። በመንፈስ እሞላለሁ፣ በሰላም ትኖራላችሁ ነው ያለው። Mee kana booda jedha. Jireenyan jiraadhu jedha. Hafuuraa wajjin ilaalaa jedha. Namoonni baay'een jireenya xamaamaa, jiruu xamaamaa, rakkina da'innatii wantoota sin qore dhugaa wangeela lallabuuti. Waan baay'ee siif sirraa.